Ashama akka mul'atan daawwattoota keenya oduu galgala kanaaf qabnuun isinitti himaan Badrii Yusufi. Guddina Harargee Lixaa Aanaa mi'eessoo baadiyyaaleef magaalaa Asaboot keessatti humnoonni mootummaa uummata dararaa jiru jedhame sababa waraana bilisummaa Oromoo yookaan ABO shanee deeggartan jedhuun humni addaa poolisii Oromiyaa fi dabbaloonni naannicha jiraattota gidirsaa jiru jedha jiraatan magaalaa Asaboot irraa BBS'f yaada laate tokko. Hidhaa fi ajjeecha kana jala gara magaalota biratti kanneen baqatan hordofanii hidhaa akka jiranillee dubbata. Namoota xalaa eenyummaa magaalaa Asaboot tahe qaban hidhaa akka jiran jiraattota keessaa kanneen BBS odeeffatee ni dubbatu. Gama biraatiin dargaggoonni ajjeecha artisti Haacaaluu Hundeessaan wal qabatee Asaboot keessaa hidhaman hanga ammaatti murtii haqaan argannee jedhame. ABO shanee sababa godhatanii uummata jilbeeffachiisuuf dararaan kun geggeeffamaa jira jechuun himatu jiraattonni godina Harargee Lixaa magaalaa Asaboot. Bifuma wal fakkaatuun achuma Harargee Lixaa magaalaa Ciroo keessaa namoonni hedduun hidhamaa jiru jedhame. Abbaa qabeenyaa Haaji Aliyyi barsiisaa yuunivarsiitii Odaa Bultum kan ta'e Toofiq Abdurahmaanii fi Yuusuf Hasan kanneen jedhaman namoota hidhaman keessatti argamu. Araddoota baadiyyaalee aanaa Ciroo keessatti namoonni hedduminaan ajaja mana murtii malee hidhamaa jirus jedha namni BBS'f odeeffannoo laate tokko. Godina Giriqaa aanaa meeshoo magaalaa Asabootii fi araddoota magaalaa Asabootii jira jirtuu fi magaalaa Asabootii dabalatee akkuma beekamu egaa dhiyoota baay'eedha. Namoota hidhuu fi namoota ajjeesuu fi namoota darraa ture ammaa fi maqaa shanii nyaachiftanii fi shanii qalabdan jechuudhaan uummata nagaa jiruu fi. Dararuu fi akkasumatti dhugaatu bee jiru akkasumas darajeen magaalaa Asaboot keessa jiru guutumaan guutuutti dararaa magaalaa kan keessatti irra godhamuudha waan ka'e magaalaa baqatee ba'ee erga ba'ellee magaalota akka Finfinnee, Adaamaa, magaalota guutuu kan akkasa deemanii ijoollee qabaa turan jechuudha guyyaa torbee kana duraa jechuudha. Kanaaf namni Dasee Abdullahi jedhamu jiraata magaalaa Asabooti. Inni kun waraana waliin ta'uudhaan dhaabbata baadiyyaa deemee uummata nagaa kan qotee bulaa qeessaa akkasi jiraatu bishaanii ajjeetan jechuudhaan gartee. Dararuu fi hidhuu fi tumuudhaan waan baay'ee irratti taa'uudhaan jira jechuudha. Baha Oromiyaa Harargee Baha Aanaa Dirree Xiyyaaraa keessattis ajaja mana murtiin ala namoonni baay'een hidhamaa jiru jedhame. Kanneen ji'ootan duraa hidhaman ammoo murtii argataa hin jiranii jedhame. Duulli hidhaa kun Oromiyaa godinoota garaagaraa keessatti bifa wal fakkaatan itti fufee jira jedha odeessi kallattii hedduun nu dhaqqabu. Lammiileen Itoophiyaa biyya Saudii Arabiyaa keessatti hidhamanii jiran ammas faladhumaan argannee jedhame. Lammiileen kuma hedduu ta'an mana hidhaa Jiddaa keessatti ji'oota hedduuf gidiraa dhala namaan hin malle argaa jiru jedhame. Mootummaan Itoophiyaa lammiilee sababa hayyama jireenyaan qabneef murtii haqaa malee gidirfamaa jiran kanaaf dirmatee gara biyyaa akka deebisu gaafatamee jira. Gama biraatiin lammiileen Itoophiyaa 42 biyya Libnaan irraa gara biyyatti deebifamanii jiru jedha mootummaan Itoophiyaa. Lammiileen kanneen gargaarsa dhaabbata tola oolaa diyaaspooraa Itoophiyaa Global Aliyaan taasiseen kan gara biyyatti deebifamanii jedhamee jira. Munawwar Ahmad dabalata qaba. Lammiileen Itoophiyaa biyya Saawud Arabiyaa mana hidhaa Jiddaa keessa jiran dararaa ulfaataa keessummeessaa jirra jan. Akka lammiileen kanneen jaanitti mana hidhaa Jiddaa keessa lammiileen Itoophiyaa hidhamanii jiran 12,000 ol yeroo ta'an isaan keessaa 580 dhalattoota Oromooti. Mana tokko keessa namoota 220 oltu jiraataa jan. Walumaa galatti hidhamtoonni manneen hidhaa Jiddaa naannoo Sudeesii Jaamu keessatti argaman 38,000 ol akka ta'an odeeffannoo qabaachuu himan. Hidhamtoonni kanneenis manneen hidhaa biyya Saawud Arabiyaa kanneen akka Jizan, Riyaad, Haayir, Makka, Xaayif, Qarjii fi bakkoota garaagaraa irraa kanneen dhufanii jiran. Rakkoo fi gidiraa mana hidhaa hammaa ta'e kanarraa guyyoota 3 nyaata lagatanii turuu kan ibsu namni kun ajajoonni mana hidhaa mootummaa keessan wajjin wal dhabdee keessa jirra waan ta'eef hanga walii galutti obsaan turaa jechuun deebisaa nuuf kennanii jiran. Dhalataan Oromoo kun erga hidhamee ji'a 9 lakkoofsisuu himee mana hidhaa adda addaatti dabarfamaa Jidda geenyee jira. Mana hidhaa Haayir Jaamu keessa ji'a 4 ukkaanfamuu kan dubbatu namni kun namoonni reebicha ulee fi ho'a mana hidhichaa irraa kan ka'e lubbuun baates jiraachuu. Rakkina mana hidhaa kana keessa torbee kana namoonni 3 xiinsammuun isaanii miidhamuun maraatanii yeroo ammaa kophaatti baafamanii eegamaa jiranillee jira. Dabaluunis hidhamtoonni kanneen mana hidhaa kana keessa ji'a 2 eegalee hanga waggaa 1 fi walakkaa kan jiran yeroo ta'u murtii fi abdii malee dararaa dhandhamaa jiraachuu hima. Dhumarratti dhalataan Oromoo kun dhaamsa isaatiin nuti dhalattoonni Oromoo hayyama malee biyya Saawud Arabiyaa keessa jiraannus gumaacha lammiirraaf qusannee hin beeknu garuu erga hidhamnee kaasee miidiyaalee Oromoo akkasuma hayyootaa fi rogeeyyoonni Oromoo sagalee nuuf taa'aa hin jiranii jechuun komate.
Gama biraatiin guyyoota lamaan dabran kana keessa lammiileen Itoophiyaa 200 ol ta'an Suudii Arabiyaa irraa 40 ol ammoo biyya lubnaan irraa gara biyyattii deeffamuu ministeerri dhimma alaa ibsee jira. Godaantonni Afrikaa 20 bidiruun gara Awurooppaa imalaa turan galaana Mediteraaniyaa keessatti dhumatan. Balaan lubbuu godaantotaa mudate kun kamisa kaleessaa yeroo ta'u battala bidiruun ittiin imalaa turan bishaan keessa dhidhimtetti lubbuun namoota 20 galaanaan nyaatamanii kanneen biraa 25tti siqan eessa buuteen isaanii dhabame jedhame. Eeddonni galaanaa Tuuniziyaa kamisa kaleessaa magaalaa Handaara galaana irratti argamtu Safhaa Tireefaa godaantotaa du'anii 20 gayan bishaan keessa baasuu beeksisan. Lubbuu baraartonni godaantota biraa 20 ol ta'an bakki isaan bu'ee dhabame lubbuun argatuuf barbaacha itti fufanii akka jiran aangawoonni Tuuniziyaa beeksisanii jiru. Godaantonni namoota 45 ta'an kanneen osoo gara Awurooppaa imalaa jiran bidiruun ittiin deeman bishaan keessa dhidhimte kanneen Afrikaa Saharaa gara gadii keessa warreen ka'anii Xaaliyaan seenu fuula isaanii garasitti deeffatanii jedhamee jira. Miidhaa lubbuu galaafate kanaaf sababa kan ta'e danbalii galaanaa qilleensa cimarraa uumame akka ta'e maddeen gabaasan. Bidiruun ittiin imalaa turaniis godaantotaa fi meeshaalee fe'umsaa humnaa oliin waan guutamteef bishaan keessa dhidhimuuf sababa tahee jedhamee jira. Dubbii himaan galaanaa biyyaalessaa Tuuniziyaa Alii Ayyaarii godaantonni 10,000 lakkaa'aman jireenya fooyya'aa barbaacha Awurooppaa dhaqqabuuf imala galaanaa lubbuu galaafatutti seenuuf dirqamu jechuun madda oduu AP'tti himanii jiru. Godaantonni gara Awurooppaa imaluuf lubbuu isaanitti murteessan kanneenis Handaara galaanaa Tuuniziyaa fi Liibiyaa ka'umsaa godhatu jedhamee jira. Irra jireessi godaantota kanneenii biyya Afrikaa Saharaa gara gadii keessaa sababa jireenya fooyya'aa fi rakkoolee biyya isaanii keessatti isaan mudatu jalaa dhiyeessuuf lubbuu isaanii aarsaa godhuu jedhame. Erga hoogganaan Tuuniziyaa duraanii Zeeni Al Abidine bin Alii bara 2011 fincila ummataan taayitarraa kaanii garuu lakkoofsi godaantota seeran ala Awurooppaa seenuuf gaagamaa jiran kanneen ji'oota dura bara kana 2015 akka dabalellee gabaafamee jira. Ministeerri dhimma biyya keessaa Tuuniziyaa akka ibsanitti ji'oota amajjii fulbaanaa bara 2020 jidduutti godaantonni 18,581 ta'an osoo seeran ala galaana Mediteraaniyaa qaxxaamuruuf jedhan to'annoo jala oolanii jiru. Biyyi Xaaliyaan ammoo godaantota 100 lakkaa'aman guyya guyyaan galaana qaxxaamuranii biyya isii seenuuf carraaqan baraaruuf ijibbaata godhaa jirti. Garuu dhukkubni koronaa vaayirasii addunyaa weerare gargaarsa dirmannaa taasifamaa jiru danqee jiras jedhamaa jira. Haleellaa marsariitii fi miidiyaalee hawaasummaa qondaalota olaanoo US irratti fuulleffate saayibarii Iraantu duuba jira jedhan ejensiiwwan Ameerikaa 2 ibsa baasaniin. Xiyyeeffannoon saayibarii kunis marsariitii fi miidiyaalee qondaalota olaanoo US addatti itti gaafatamtoota nageenya fi filannoo bara 2020 to'atan turan irratti doorsifni ajjeechaa dabalate Iraaniin geggeeffamuu isaa ejensiiwwan kanneen saaxilanii jiru. Waajjirri qorannoo yakkaa federaalaa FBI fi ejensiin saayibarii eegumsaa fi nageenya Ameerikaa ibsa gamtaan baasan keessatti haleellaa kanaaf Iraan harka keessaa qabdi jechuun itti gaafatamuuf ammoo ragaa harkaa qabnaa jedhanii jiru. Operationiin kunis Ameerikaa keessatti yaada wal qoodinsaa uumuuf wal amantaan akka dhabamuu fi filannoo geggeeffame irratti amantaan uummataa akka xiqqaatuuf hojii basaasummaa fi shiraatii jedhamee jira. Eenyummaan marsariitiilee fi miidiyaalee hawaasaa diinota uummataa fi biyyaa jedhaman kunneen
seensa fi mudde jia kanati kan sakaman yerotau maka sura ibsa tesofi mana kondaltota federala bulchinsa ganda akasuma bulchinsota kanenin min defamun software fi hardi weri khara elektronikatin sagalen ittin kenna mugurguran soddomi saddet kan hammate jame trump garen serafi de garton isa heddun turban diho khesalle waye walin dahu sagale filanno khara elektronin gegge famerratti bulchitota heddurratti himanna dihe sanituran himanni diate garu mana murtitin kuffifame ture ejensilen kannen tesole imeli afur kannen marsaritile erga dorsiso addabasutu gabafame dulli khunis ittifun mediale hawasuma kannen akka facebooki twittera parler vi kontakti iran himata madura khesa harkan qabu jechun halte turte garu himata fbi amma ratti wan dubatte hin qabdu enyuma twittera dibba tokkof soddomatayan torban mari presidentumma jalkabatti yali iran hasa ummata jeekuf tasifte hedata qaban haqejira ayyani dalachu yesus hordoftota amanti kristana biratti guyya arra khabajame ole khabajni guyya ayyana khana addadda tahus mannen amanti warra diha garu mudde didamishan barakuma lamaf didama jumata arra khabajame ole jira sababa corona virus if jecha ayyana barana khanaratti hirmatuf namonni heddun danqamani jiru ayyani dalachu yesus kun mannen amanti hordoftota warra diha biratti arra bifo wadan kabajame ole jame jiram mannen amanta warra baha biratti garu amajji torba barakuma lamaf didami tokko senu guyonni isala kawama jiru kan kabajamuf akajirulle gabafame jiram sirna kabaja ayyana dalachu yesus kanaratti namonni hirmatan fagenya egatofi maske godachun dirqamata he jame nutis warra ayyana kana ayyane fattanin bagaitin singay jenna tore gadawto takanyo dunamaf kamno hagan ma an badri yusufi wanu da wattani ful fadda qopi biratin walti debina nagatti